Guyyaan har'aa Aaprilii 14 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas oolmaa sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Kaanaadaa, Doolaaraa, Turkii, Riilee, Yuuroo, Chaayinaa, Heewaan, Awustiraaliyaa, Doolaara, Indiyaa, Rooppii, Paawundi Sterlii, Ameerikaa, Doolaara, Kuweet, Diinaara, Saawudii Riyaal, Duubaay Diraam, Kaatar Riyaal, Israa'el Sheqel, Joordaan Diinaar, Oman Riyaal, Bahareen Diinaar, Suudiin Kiroonii, Swiss Firankii kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aa sharafni maallaqaa guyyoota darbanirraa dabalee jira. Guyyaa har'aa meeqa dabalee, biyyoota kamtu dabalee kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Turkiidha. Turkii riileen tokko 4 saantiba 21 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 136 saantiba 64 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii Awaash Kaanaadaa doolaarri tokko 111 saantiba 49 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 221 saantiba 62 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Yuuroo tokko 183 saantiba 56 sharafaa oolee jira. Awaash baankii Yuuroo tokko 181 saantiba 62 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 179 saantiba 48 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 27 saantiba 61 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa Heewaan tokko 23 saantiba 41 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 21 saantiba 99 sharafaa oolee jira. Aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 133 saantiba 42 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 110 saantiba 25 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indiyaadha. Indiyaa Rooppiin tokko 2 saantiba 01 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indiyaa Rooppii tokko 2 saantiba 02 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterliidha. Paawundi Sterliin tokko 254 saantiba 66 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Paawundi Sterlii tokko 211 saantiba 40 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Paawundi Sterlii tokko 207 saantiba 64 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterlii tokko 202 saantiba 39 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 188 saantiba 35 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 157 saantiba 00 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 154 saantiba 08 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 153 saantiba 07 sharafaa oolee jira. Itti aanu
Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 18 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 12 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 04 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 79 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaayii diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 29 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaayii diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 06 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaayii diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 95 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaayii diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 67 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaatariidha. Kaatar riyaalli tokko 49 tuqaa saantiba 40 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'eliidha. Israa'el sheqel tokko 61 tuqaa saantiba 90 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaaniidha. Joordaan diinaarri tokko 265 tuqaa saantiba 66 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Suudiiniidha. Suudiin kirooniin tokko 20 tuqaa saantiba 52 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii Awaash Suudiin kirooniin tokko 17 tuqaa saantiba 24 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa Oromiyaa baankii 199 tuqaa saantiba 46 sharafamaa oolee jira. Awaash baankiin Swiss frankii tokko 195 tuqaa saantiba 79 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Swiss frankii tokko 191 tuqaa saantiba 14 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 489 tuqaa saantiba 78 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 499 tuqaa saantiba 30 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Aanu Kaatariidha. Kaatar riyaalli tokko 49 tuqaa saantiba 40 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 489 tuqaa saantiba 78 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadde isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggachuu hin dagatinaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Egaa gabaan gurraachi torbee kana keessa baay'ee gadi bu'ee kan ture guyyaa har'aa immoo xiqqoo dabalee jira. Egaa yeroo maallaqa keessan karaa biyyaa ergattanii daldalotarraa baay'ee of eeggachaa ergadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gaaffii yoo qabdan immoo koomentii irratti naaf barreessa. Obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun dagatina. Akkasumas hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.